Ida'amoo ida'amasa? Maal baanta yaaboo? Haaluma deemaa jiru kanaan baana. Hin beeyne anis yaaboo. Ida'amoo ida'ama. Abbaan wareegaa dhimmisaa dhiifamaa guyyumaa guyyatti lammiin keenya dhumaa gamtaan ajjeefamee jumlaan gudeedamaa akka gabroodhaatti jirmaan deexaqamaa qe'eef qabeenya isaarraa dhiibamee baafamaa qe'eerraa buqqaanee qabeenyaa saamamaa qeerroof qarreen keenya aarsaan isaanii dagatamaa ida'amoo ida'ama ida'ama moo ida gariin gadda keenya gammada adurree fantoonni waliif ta'anii soddaa re'ee fi yeeyyiitu wal fuudhuudhaaf yaada ida'amoo ida'ama anta naannaa sodaa dhugattuu ida'ama moo ida. Arrabaan wal hamannaa harkaan wal hammannaa afaaniin wal yaamnaa miilaan wal dhidhiinna nu tokko jennee walii kakanna amna gabaabdutti wal ganna mirqaannee qallaa wal horsiisna aarree qarreetti wal qaarsina wabiin keenya maali maaliin wal amanna ida'amuu dura haal duree baafanna ulaagaa sirrii mee seera tumanna san booda feenu dhiifnee feenu ida'amna hanganaaf hanganni walitti hangana tilmaamaan hin jennu foormuulaan shallagna maal nurraa fudhatan nutoo maal barbaanna murtii tana booda feenu dabalamna yoo feenes ni dhiisna dhiisinaan jettanii akkamittiin dhiisa obsi yoo jettaniis mee akkamittiin obsa jechaan na waraanee onnee toolaaleessa humnaan narra duulee imimmaan koo cobsa qinciba na dibee madaa toosolleessa aannan kiyya dhugee dhiiga na obaasa gaafaan na diddiree eegeen na haasasa godaanni isa seenaa hin seenaa heena madaan hin fayyine illaa guddoo qabna hadhaa roorroo hamtuu akkamitti daganna ida'amuun dura xiqqoo itti yaanna ida'amuun dura mee xiqqoo itti yaanna. Dhugaan laallee garuu filmii nu fakkaattee filmiin nu daawwannu jiruu teenya taate qilleensummaan deemu fuudhee yoo nuun kute gumaata sillaalle dhayxee yoo dabaalte taatee hafuuqeeti cilee bishaan buute teenyaan tiifatanii tiyyaaf elmatanii gubbaan si fakkaachaa boolla sii qotanii marsaa sirboon beeytu walakkaan bu'inii if eeggachaa sirbi boollarraan siqinii miira keessa galtee if hin halaakinii ee yaa obboleessa kiyya naas siis hin galaafatini. Fedhii teenya beeynu tanamaa haasofna xurii teenya dhiifnee ta'an baariiriina jiruu teenya dhiifnee ta ormaa jiraanna ilaa hanga yoomii ormaaf ergaramna ilaa hanga yoomii alagaaf ergamna ida'amuun dura deebii gaafii tanaa qopheeffachuu qabna jijjigaa ol qabee akkaan ifii kufu hamba jajjabeessee akkaan ifii laafu nama galmaan ga'ee akkaan karatti hafu baqee akka shaamaa isaanii kaaniif akka nagaa kunoo fedhiin nyaapha hedduu qabsoon saamuudhaaf dahatanii gaatu carraa qumateenyaan boonaniif dhaatu guyyumaan ukkaamsuuf daboolanii aduu dhugaan gala beekaa saamaniif hin badu abadin milkaa'u wanni diinni yaadu. Makiinaa iyyaalaa jarjarree yaabbannu foon namaan dheeysine bineensatti hin feenu boolluma takkatti tarlama niddamnu waa if hin dandamu silaa abbaan if dhaanu booddeen isaa sablina kan diina amanu booddeen isaa sablina kan diina amanu ija guduunfannee karaan beeyne yaanu haada fakkeessaan foo'e seenneen gaadi'amnu sossobaa dharaatiin gowwoomneen elmamnu ifiifuu sabboonummaan teenya dhiyeenya lalifte toltee dhiiga keenyaan magartee daraarte maqaa tokkummaatiin maaliif kan cabsite dhihanarraa murtee duubatti deebifte fuula diinaa duratti kofoo nurraa baafte ati nu haggannaan diinni nu darbate qaawa ati bantee ormi hulaa godhate qabsoo nuti gooneen injifannoon dhufte aangoonis nuu maltii nuu haqa godhatee je'ee nu dhaadate afaansaa guuttate lakkaa'ameen dhumu dabni ati hojjatte tima cubbuudhaati isin boolla dharaan guutamte maal jee haa ibsu maalitti haa fakkeessu warra soba huulee dhugaa nu fakkeessu kan sa'a elmatee jabbilee agabsu iyyaa fi waca jabbiileetiin muuziqaa qindeessu yaa warra gaddaaf boo'ichi keenya qisqis godhee qishnaa isin kofalchiisu jechaaf gocha keessan seenaan waan lakkisu abbee waan ati nu goote quba qeensan qabne ilkee kan biqilche jaalalaaf dhiifamaan kiyyoo xaxee tolche talaallii dhiifamaan hadoochee raffise ekeraa dhaadheessee dunquqquu dammeessee amaa abdii muree riphee ala ciise amma nu nyaachuudhaaf goda keessaa yuuse. Yaa sabaa, yaa sabaa, ja'a soba dubbii fafakkeessee, keenya wal lolchiisee kan saanii araarsee, diinni humaan goone naafisii balleessee, awwaala keenya irratti hawwajjiin dhiichise, qisqis je'ee koflee gaafaan antaaziyaa, siqsiq je'ee boya guyyaa cidha kiyyaa. Duuba tanneen wajji foormi ilmaan biyyummaa guutuun hin danda'a, moo irraa fagaadhee jiraachuun naaf wayya, kumaatam ajjeesee tokko jiraachisa. Gadda lammii keenyaan aruusa gaggeessa. Borokkanan komanne aartee duraan maanaaf hin himin jettee arrayoo jarjartee dhaamsa koo tuffatte, riqicha jaalalaa dhara jalatti awwaaltee, gorsa oromummaa irraan tarkaanfattee, afeerraa kijibaa tan dantaa amantee, bakka sin fakkaanne dheyxee yoo awwaatte, booda boo'u teessa imimmaan lolaaftee. Jila seenaa qabnaa yaadadhu, kaalkuleetera baatiriin qabneen idaamurra.